Okay, kutaa darban keessatti waa'ee itti fayyadama jecha with ka jedhu ilaallee ture. Kutaan kun immoo jecha faallaa isaa ta'e without ka jedhudha. So jechi kunis iddoo guddaa qaba. Jecha kanas kan ilaallu ta'a jechuudha. Haala itti fayyadamnu fakkeenya adda addaa wajjin. So fakkeenya inni jalqabaa maal jedha? Bilbila koo malee deemuu hin danda'u jedha. Hima keessatti jecha malee jedhamtu. Okay, akkamitti galchina? Iddoo kamitti galchina? Akka jedhu baranna jechuudha. So without jechuun malee jechuudha. Fakkeenyaaf akka kutaa darbe keessatti ilaalletti maal jennee fakkeenya tokko kan yaadattan ta'e a tea with lemon please jenne. Maaloo shaayii loomiidhaa wajjin jenne gaafanne. So kutaa kana keessatti amma fakkeenyaaf shaayii sukkara malee jettee ajajachuu feete akkam jetta? A tea without sugar please. Okay, saniif wantoota akkasii kan kana fakkaatan ilaalla. Faayidaa malee yookiin immoo jechi without jettu qabdu kan ilaallu ta'a jechuudha. So akka fakkeenya kanatti kan ilaallu yoo ta'e bilbila koo malee deemuu hin danda'u akkamii jenname? Bilbilli beektanii maal akka ta'e? Okay, koo jechi jettu maa'ee jechuudha. Okay, maleen without yoo ta'e deemuu hin danda'u. Oh, kan jedhu akkamitti humna? I can't go deemuu hin danda'u. Without malee maal malee? My phone, bilbila koo malee. So I can't go without my phone. I can't go without my phone jenna jechuudha dafna jechuudha. Kan itti aanutti yeroo deemnu maal jedha? Osoo nagaatti hin jedhin ba'ee jedha asirratti. Asirratti hiikni isaa xiqqoo ni jijjiirama jechuudha. Hiikni isaa kan afaan Oromoodha. Malee ka jedhu osoo hin taane maal akka fakkaatu kan ilaallu ta'a. He left without saying goodbye. Okay, ni deeme jechuudha. He left inni beera yookiin deemeera without saying osoo hin jedhin. Okay, osoo wanta san hin godhin jechuufis ni fayyadamna jechuudha. So he left ni ba'e without saying osoo hin jedhin. Asirratti malee jennee fayyadamnee mire asirratti maal ta'a? Okay, osoo hin jedhin wanta silaa godhuu qabdu kan ati hin godhin agarsiisuudhaaf without fayyadamnee jechuudha. Okay, he left without saying goodbye. Nagaa itti osoo hin jedhin yookiin immoo nagaa osoo hin dhaammatin bahe yookiin immoo deeme jechuudha. Left jechuun deeme jechuudha yookiin bahe jechuudha. Gargaarsa malee raawwattee jedha. Isheedha kan raawwate asirratti mataan himaa isheedha. So isheen jechuudha gargaarsa malee raawwattee jechuu akkamii dandeenya? Okay, maleen withoutidha ni beektanii. Raawwattee jechuun maali? Gargaarsa jechuun helpidha. So waliif fidame. She did it. Isheen raawwatte. Without help. Gargaarsa tokko malee yookiin gargaarsa malee. She did it without help. She did it without help jenna jechuudha. Dafnee jechuuf jechuudha. Okay, kan itti aanu rakkoo tokko malee xumuran jechuun barbaade akkamiin jedha? Asirratti eenyu kan xumure? Rakkoo tokko malee xumuran. Mataan himaa maali? Isaanidha. So isaan jennee eegalla jechuudha. Rakkoo jechuun maali? Malee ni beektanii. Xumuranii maali? Xumuruun maali? Finish jechi jettu fayyadamu qabna. Finish haa ta'u malee verbiin sun gocha xumuraa ta'u kan agarsiisu ta'uu qaba jechuudha. Idiin itti dabalamu qabdi. So erga hinti hanga kana argattan mee hima ijaaran agarsiisa. Hundi keessan ijaartan jeeti jedha. So asirratti isaan jechuun they'dha. They finished. Isaan xumuran ammaasitti. Without malee. Maal malee? Any problems. Rakkoo takka malee. Okay. Problems jechuun rakkoolee jechuudha miti. So any problems rakkoo takka malee ta'a jechuudha walirratti. Dafnee jechuuf they finished without any problems. They finished without any problems. Baay'ee osoo hin qo'atin darbe jedha.
nam tokko osoo hin qo'anne xiqqishuma yookiin immoo xinnoo qo'ate kan darbu jira miti. Haala akkasiisan jechuudha. Baay'ee osoo hin qo'atin darbe Ingiliffaan akkamitti jenname. He passed darbe maal qormaata jechuudha. He passed without studying much. Qormaata osoo baay'ee hin qoratin yookiin immoo hin qo'atin darbe. He passed without studying much. Much jechuun baay'eedha asirratti. So he passed without studying much. He passed darbeera without studying much. Baay'eellee osoo hin qo'atin darbe. Asirratti deeggarsa tokko malee milkoofte. Mataan himaa isheedha. So isheen deeggarsa tokko malee milkoofte jechuudhaaf akkam jenna. Maalirraa eegalla ture hima kana? Isheedha miti mataan hima. So shii jennee eegalla. San booda maalitti idaata? Maalitti idaateemna? Without itti galchinamoo jecha biraa dura finna. Milkaa'u noo maali asirratti? Jechi milkaa'u jedhu maali asirratti? Success milkiidha. Milkii ka jedhu kan verbii kana paastii ta'uu qaba jechuudha. Yeroo darbetti kan yeroo darbe agarsiisuu qaba. Succeed ka jedhu succeeded ta'uu qaba jechuudha. So mee hangan eegaan irraa isin tuqamee isin mee oliif fida. She succeeded. Asirratti jechi succeed jedhu akka harree isinii miti milkaa'uudha. So she succeeded. Isheen milkoofte. Wanta hojjettu san irratti milkoofte. Without any support. Gargaarsa tokko malee. Okay? Dafne jechuudha. She succeeded without any support. She succeeded without any support. Hayyama malee konkolaachisaa ture. Eenyumataan himaa. Isa jechuudha. Hayyama malee konkolaachisaa ture. Asirratti hayyamni maali? Jecha hayyama jedhu beekuu qofa nurraa eegama. Hayyamni konkolaataa maali? Laayisensiidha. Jecha laayisensi jedhutti without yoo idaane without license ta'a. So kan hafeetti guutame isin. Mataan himaa immoo isa jennee jirra. Hii jettanii eegaltanii. Okay, xumurtanii. Okay. He drove. Inni ni konkolaachise. Drive jechuun konkolaachisuu yoo ta'u asirratti yeroo darbe godhuudhaaf DROVE godhuu qabna. Drove waan darbe agarsiisa jechuudha. Kuni irregular verbii waan ta'eef verbiilee muraasa ta'antu jira jechuudha. Irregular verbii kan jedhaman kan caasaan isaanii yeroo sadii jijjiiramu jechuudha. Regular verbiin immoo kan idiin itti dabalamuudhaan waan darbe agarsiisanidha. Fakkeenyaaf akka jecha reefu succeed jecha jettu succeeded goone idiitti dabaluu qofaan waan darbe goone. Jechoonni akkanaa kun muraasa qo'achuu qofa nu barbaachisa jechuudha. Hamma muraasa waan ta'aniif isaan qo'atti baastee yeroo qo'atte driving drove-itti akka jijjiiramtu, see jechi jettu saw akka taatu, seen akka taatu akkasii akka jijjiiramaa deemtu fuuldura kan ilaalu taasisaas bal'inaani. So asirratti he drove inni ni oofe yookiin ni konkolaachise without a license. Hayyama konkolaachisummaa malee ka jedhu ta'a jechuudha. Without in asirratti maleedha jechuudha. Dafnee jedhuudhaatu nurraa hafe akkamii jenna? He drove without a license. He drove without a license. Akkas jenna jechuudha. Inni kanuma waan jedha hayyama malee seente jedha asirratti. Inni kun akkam ta'a? Hayyama malee seente. Eenyu? Isheedha. She entered without permission. Asirratti jechi hayyama jedhu akka isin dura waliin dhufne asirratti hayyama malee seenteen hayyama kan normaala san siif hayyame siif hin hayyamne kan jedhamu san baannaa jechuudha. Asirratti immoo kan reefu laayisensiin hayyama konkolaachisummaati. Okay. So waan adda addaati jechuudha. She entered isheen ni seente. Enter jechuun seenuudha. Entered yeroo goonu kun regular verbiidha. Verbii regular ta'e jechuudha. Kan idiin itti dabalamu sani. So she entered isheen ni seente without maal malee permission. Permissioniin hayyama malee seente. So isatti deebisaadha. He entered without a permission. She entered without permission. Jedhame asirra kun gara isaatitti yoo deebisu feetan he entered without permission.
they entered without permission. Isaan hayyama malee seenan jechuuf. So isin kan hafe oofaatii jijjiirarra. Isuma kana hayyama kiyya malee seente jechuutti yoo deebisuu feetan akka mootanii. She entered without asirratti my qofa dabaludha jechuudha. My permission hayyama koo malee. Himuma kana deebistanii maal godhuu dandeessanii? Hayyama koo malee seenin jechuutti yoo deebisuu feetan asii achirraa she irraa baastanii jecha don't jedhu itti fidu. Don't enter asirratti id irraa baastanii don't enter, okay, without my permission hayyama kiyya malee. Don't enter without my permission hayyama koo malee hin seenin jechuun jirta jechuudha. Yookiin immoo hin seeninaa. So isin asumaan qabdanii oofuu qabdan jechuudha. Fakkeenya adda addaa keessa oofachaa deemuu qabdu jechuudha. Gara katti aanu yeroo deemnu jedha osoo hin rukutiniin otuun hin rukutiniin seene yookiin hin dadha'iniin seene jechuudha. Maal ulaa jechuun jirra jechuudha. Ulaa osoo hin rukutiniin seene jedha. Akkanumatti osoo hin dadha'in seene jechuudha. So dadha'uun sun maali yookiin immoo rukutuun san kan ulaadhaaf jennu san akkam jennee Ingiliffaan knock jennaani. So seenuun enteridha. Without maal jennaan. So jedhame. Okay. I walked in seene jechuudha. Miilaan deemaa seenuudha. Walking jechuudha. I walked in keessan ol seene deemaadha. Okay. Without knocking. Osoo hin dadha'in. Okay. Osoo hin rukutin jechuudha. I walked in without knocking. I walked in without knocking jenna jechuudha. Fne asii jenna. Asirratti maal jedha? Sababa malee kofaltee jedha. Asirratti sababa malee kofalte. Eenyu? Isheen sababa malee kofalte jedha. So waan darbeedha. Jechi kolfuu jedhu laaf yoo ta'e waan darbe deebisuuf laafte jennaani. Ediitti dabalee jechuudha. Okay, sababa malee jedhu reasoniin sababa maleen withoutidha. So hangana egaa irraa beektamee akkam jechuu dandeessa. Bareedaadha. She laughed. Isheen ni kofalte. Without a reason. Sababa malee. Okay. Without a reason. Sababa malee. Hima kanallee akka feetanii jijjiiruu dandeessa. Gara feetan oofuu dandeessa. Fakkeenyaaf nama gara min oofuu danda'a. Yoon fedhee mataa himaatiin jijjiira. Isaanin godha. They laughed without a reason. Isaan sababa malee kolfan. Yoon fedhee she laughed ka jedhu kana irraa mureetiin baasa. Okay. Sababa malee hin dhufin na bira jechuun barbaade. Don't come without a reason. Sababa tokko malee hin dhufin. Boqonnaa malee hojjannee jedha. Malee ka jedhuun beektanii bire boqonnaan maal akka ta'e ni beektanii. Break jechuudha miti. Hojii wayii yeroo hojjettan boqonnaa yeroo isin barbaachisu. I need some break. Boqonnaa xiqqoo barbaada jechuu jirta. So boqonnaan suni breakidha. Breakii eega beektanii malee erga beektanii mee maafee isin fixa. Boqonnaa malee hojjannee jedhaa mitire. Asirratti hojjete mataan himaa nuyi. So we jennee galla. We worked. We worked without break. We worked hojjannee jechuudha. Waan darbeedha. Without breaks. Breaks jechuun boqonnaalee hedduu waan ta'eef. So boqonnaa tokko osoo hin goone finnee jechuudha. Hojjannee jechuudha. So dafnee akkamii jenna. We worked without breaks. We worked without breaks. Kophee malee bahe jedha asirratti. Konfaan salphaadhaan dandeessanii. Hintii isaa isiniin kennu isinummaan dalaga. Alright. He left without shoes. He left deeme bahe without maal? Without shoes. Kophee malee. Huccuu malee bahe jechuudhaaf uffata malee. He left without maal jenna? Qalama malee bahe jechuu barbaanne kam jenna? He left without pain. Asirratti maallaqa malee imalee ture jechuu barbaanne akkam jenna? Maallaqa malee jedhuun beektanii imalee ture. He traveled inni imalee ture yookiin deemee ture karaara. Without money maallaqa malee. He traveled without money inni maallaqa malee karaa deeme. So gidda malee nyaata bilcheessitee jedha isheen.
akkamii jennee eegalla? Isheerraa eegalla. So gidda malee nyaata bilcheessite jechuudhaaf she maal jenna? She cooked without salt. She cooked without salt. She cooked without salt. Isheen nyaata bilcheessite jechuudha. So gidda malee. Hima kana amma jijjiiruu dandeessan karaa feetanitti akkamiin gootan fakkeenyaaf. Maaloo nyaata soogidda malee godhi jechuu barbaaddan please cook without salt. Soogidda malee nyaata godhi. Maaloo soogidda malee hin barbaadaa jechuu barbaadde please I want it without salt. Okay. Soogidda malee hin barbaadaa maaloo. Yoo feetan immoo nyaanni soogidda malee fayyaadhaaf gaarii jechuu barbaaddan food without salt. Food without salt is good for our health. Nyaanni soogidda malee fayyaa teenyaaf bareedaadha jechuu jirra jechuudha. Kaayyoo maleen dhufe jedha. Kaayyoo maleen dhufe. So dhufuun kami? Okay. Dhufe jedha wanni kun waan darbe. Came kan jedhu ni fayyadamtanii maleen withoutidha. Kaayyoon immoo purposeidha. Purpose jennaani. So mee ijaaraa isin. Ijaaruu qofa hafe jechuun daawwa hiikaa isinii himeetiin jira. Okay. Ani jechuudha. Anaa mitire mataan himaa ana. Kaayyoo maleen dhufe jedha. Ka dhufe eenyu ana. So I came annin dhufe. Asirratti camein tuni jecha come jedhurraa dhufte irregular verbii warra jennuun kan reefu jenne sanidha. I came nin dhufe waan darbeedha. Sila come osoo ta'e dhufuudha waan. Okay, I came nin dhufe. Okay, without malee maal malee purpose sababa. So without purpose jechuun sababa malee. So I came without purpose yeroo jennutti sababa malee dhufe. Kanaaf akkamii jijjiiruu dandeessan akka biraatitti komentii jala naaf haa. Inni kun immoo maal jedha? Maallaqa malee deemtee jedha. Eenyu? Isheen. So she jettanii eegaltanii maallaqni manii akka ta'e ni beektanii. Deemtee jechuunis maal akka ta'e ni beektanii. Jedheetiin adda addaa soomii itti oofaa. Okay. She left. Ni baatee yookiin deemte. Okay. Without money. Maallaqa malee. Bifa gaafiitiin deemna. Sakandii 10 inni isinii kannaa. Sakandii 10 san keessatti itti yaaddu san booda deebistu jechuudha. So akka jalqabatti kan inni isinii kannu maal jedha? Okay. Akkana jedha. Bishaan malee hin jiraannu jedha. Asirratti mataan himaa nuyi ta'uu hin dagatinaadha. Eegala. Okay. Bishaan malee jechi jettu maal akka ta'e ni beektanii. Bishaan wateriidha. Okay, water ka jennuuni. Bishaan malee jechuudhaaf jecha bishaan jedhu beekuu qabna. Water yookiin immoo water ka jennuuni. Okay, malee ni beektanii hin jiraannu jechuun maal akka ta'e ni beektanii. So akkam ta'a? So akkana gootan argattan jechuudha. We can't live without water. Okay. Asirratti jechi we jettu sun maal jenne? Nuti jechuudha. Asirratti can't ka jettu maali? Jechi can't jedhamtu hin danda'u jechuu yookiin hin dandeenyu jechuu agarsiisti. Okay, kaan hin danda'u yoo ta'e akka kutaa darbee barannetti. Can'tiin immoo maali? Waan sana akka hin dandeenye agarsiisti jechuudha. Okay, live jechi jettu maali? Okay, jiraachuu jechuudha. Okay, we can't live jiraachuu hin dandeenyu jechuudha. Okay, without akkuma beektan maal jenne? Waan sana akka hin dandeenye jechuu nu agarsiisti. Without maal jenne? Malee jenne mitire. Okay, jechi afaan Oromootiin okay, malee jettu Ingiliffaan maali? Without jechuudha. So malee jechuun without jechuudha. Water jechuun okay, bishaani. Okay, jechi bishaan jettu Ingiliffaan wateriidha jechuudha. So isiin bishaan jettu tuni
maal taati bishaan taati jechuudha. Isheen bishaan jennuun tuni Ingiliffaadhaan ishee water jennuun tana jechuudha. So akkas fakkaata jechuudha deebisaan akkas ta'a. Gara gaaffiitti aanu yeroo dhufnu so isa kanas dalagame si malee waan hin jiraachuu danda'u natti hin fakkaatu akkami jenna. Okay, akana jenna jechuudha. I don't think I can live without you. I don't think I can live without you. Kasi dafneenna so takka yoo ilaallu ta'e asirratti I don't think jettu. Okay, an hin yaadu. Okay, I can live kan hin jiraatu danda'u jiraachuu hin danda'a jedhee jechuudha. I don't think an hin yaadu I can live waan hin jiraachuu danda'u without you. Okay, without you si malee. So walirratti yoo deebisnu si malee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu kan jedhu akkas jenna jechuudha. Gaaffiin kun immoo maal jedha? Jireenyi barumsa malee jireenyaa miti jedha. Isa kana akkami jenna? Isa kan kudhanitti hojjedha. Okay, life without education is not life. Life without education, jireenyi barumsa malee. Okay, jireenyi barumsa malee jireenyaa miti jedhu is not life. Life without education is not life. Jireenyi barumsa malee jireenyaa miti. Okay, isa kanas mee hojjedha. Maal jedha? Jireenyi koo si malee duwwaadha jedha. Mee akkami jenna Ingiliffaan? Sakandii 10. Isa kana fakkaata. My life jireenya kiyya without you si malee is empty. Duwwaadha. Asirratti empty jenneen dubbifnu P in silent jechuudha. P in dubbifnu. Okay. Empty jenna jechuudha. Akka waan hin jirretti ilaallaa jechuudha. So walirratti yeroo jennu my life without you is empty. My life without you is empty jenna jechuudha. Jireenya koo si malee duwwaadha. Yeroo hedduu warra wal jaalatutu akkas waliin jedha jechuudha. So kan itti aanu maal ta'a? Gaaffiin itti aanu akkana jedha. Rakkoo malee hin jiraadhee jedha. Namni tokko rakkoo malee hin jiraadhee yeroo jedhu rakkoo malee hin jiraadhee jechuuf akkam jennaan Ingiliffaan? Baay'ee salphaadha. Sakandii 10. Okay, akkas ta'a. I lived. Jechuun aname. I lived. Ani hin jiraadhe. Okay. Without. Malee. Maal malee? Problems. Rakkoo malee. So walirratti maal ta'a? I lived without problems. Rakkoolee malee hin jiraadhe jechuudha. So kutaan kun xumuramee jira. Tana booda I hope namni hundinuu kan video kana kan jalqabaati fi isa xumuraa kana ilaale waa'ee without ida itti rakkatu salphatti hojjete jedheeti yaada. Deddeebisaa jijjiiraa himoota adda addaa irraa ijaaraa qo'adhaa if jijjiiruudhaaf yaalaa isin jedha. So isin immoo gahee keessan taphachuu hin dagatinaadha. Yoo xiqqaate nama 5 share godhaadha. Namoota biraan gaadha. Video kanas like godhaadha. Yoo haaraa taatan immoo subscribe godhaadha. Video itti aantuun hanga walitti deebinutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Have a wonderful time. Bye bye for now.